Egaa kabajamtootaaf jaallatamtu hordoftoota sagantaa Mana barnootaa jiraanii? waa'ee uumama kana Mana barnootaa maaliiti? Mana barnootaa inni barsiisu. Koronaan nuti irra gaggeessu jirutti mukarratti Subaalee? yeroo nuti amma jirru karaa gobeelleeti amma iddoo Harame jiru wanti firii irraan mukaa kan huureen qabsaa'onni waraana bilisummaa Oromoo nyaachaa turan keessa kunoo gabanumaan tokko isin agarsiisuu barbaanna. Innis firii kunis kunoo halluu adii qofaatu irraa hafe halluun isaa kunis gizee ilaaltan alaabaa Abbaa Gadaa fakkaata gaa'e kunoo inni argitan kunis diimaa gurraacha adiin immoo ni badee adii hin qabu alaabaan halluu lameen kana qaba. Firiin kunis kunoo muka kanarratti argama laalla akkuma laaltanii agartan kana kunoo laalla. Firiin kunis maqaan isaa maal akka jedhamu gamanumaan isin agarsiifna. Kutaa takkaffaa keessatti mana firii kanaa maqaa firii kanaa isiniif fiduu dandeenya. Inni firiin nuti ammaan tana qotaa jirru kana firiin kana fakkaata. Akkasuma mee walumaan nu daawwadha isiniin jenna. Firiin kunoo kana inni waroo baay'ee warri waan kanarra waan biraa haasofni jira. Firiin kun firii Libaan Zakar jeeni haasawanii. Firiin kun Libaan Zakar akkan ta'enis gamanumaan adda isinii baafna jechuu barbaadetti. Nu hordofa hanga dhuma waan kanaatti. Gosoota mukaa keessaa muka gosa firii meeqaatu jira seeta? Firii baay'eetu jira. Gara muka firii akkana kana kan qaban tahee firii halluu adda addaa qaban gosa 13 jira. 13 isin biraan geenya kutaa takkaffaa kanumaan nu hordofa.